asa bira hin barbaaden jiru. Birri kuma dhibba tokko barbaade birri kee kuma dhibba tokko kana kunooti la fayyaa isaa walitti qabee kunola siif fideen jira. Maal godha? Illaa kunola birri kee tokko tokkooni ani wanta san keessa galaan jiru iyyuu wanta si galuu qabu jechuudha. Ani ilaal kunoo birri kee tokko tokkooni ilaal as keessa godhadhoo barbaade iyyuu ilaal. Wai shiyoon isti dhiban dhaggeeffatu. Koddaari. Birri kee fayyaa isaa fudhatuuti hojii kee ittiin hojjedhuuti wanta barbaade. Yooni qoy isti dhiban. Dhaabbadhu ishee. Akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya nagaa keessanii ani nagaa godhaa galata rabbii isiniin jecha egaa har'a viidiyoo isiniif waraabuuf dirqameen gara viidiyoo kanaa dhufe dhugaa dubbachuuf anaanii baay'ee natti ulfaataa jira mudannoo akkasiis takkaa mudatamee hin beeku ani nama akkasii hojiinis hiriyaa akkasiis argees illee hin beeku ani dhugaa dubbachuuf baay'ee natti dhaga'ameera baay'ee natti ulfaate galgalas illee baay'een gaddaa ture. Baru bachuuf jireenya keessatti hangaan kaleessa gaddee baay'ee takka gaddee hin beeku jechuudha. Baay'ee natti ulfaate. Haala hundumaa agartaniittu waan hundumaallee hubattaniittu ani wanti viidiyoon diree akkan isin waraabu na dirqamsiise murtoo kiyya isaa har'aa isa xumuraa fudhachuu barbaade jechuudha. Murtoo kiyya isa xumuraati. Anoo bakka wanti kun hin taataanaanis dhugaa dubbachuuf gara viidiyootti wanti na deebisus hin jiru wanti viidiyoo waraabuufis hin jiru kana booda. Bakka isaa dhumaa kiyyaadha jechuudha kuni har'a bakka nagaas hin ta'ame wanta ta'uu qabu immoo hanga danda'ame akka yaada kiyyaatti waan yaada dubbadde gara dhimma kiyyaatii fi gara hojii kiyyaatti deebi'ee waa'ee viidiyoo kana keessaa ba'uun barbaadee jira jechuudha. Innis akkuma isin kaleessa viidiyoo iyyuu irratti hubattanii iyyuun kaleessa na waamee ture kan na waametti immoo akka tasaa ta'e iyyuu ani rafaan ture iyyuu hirribaa na kaasee na waamee. Gaafa hirribaa na kaasee na waamu ani deemeen ture agartanii jirtu. Haalli inni naaf dhiyeessee fi wanti inni naan jedhe dhugaa dubbachuuf baay'ee ulfaata. Ani waan murteessus naa gadu dide. Dhugaa dubbachuuf deebi'ellee iyyuullee amanaa hin jiru. Iyyuu akkan amantaa guuturraa dhabullee na godhee jira. Waayaan iyyuu kun baay'ee abdii na kutachiisee jechuudha. Baay'ee natti ulfaate abdii na kutachiisee jira. Maaliif itti mee waan hin jiruufi gorseera see hangan danda'e gorseera hangan danda'e itti meera dhiyeessis hin baasu jedheera maaliif ani osoo mucaan kun birree kan argatee fayyadamee gara hojiitti jijjiiree hojii kamiyyuu osoo hojjetee jijjiirameeti anaani namni kamiyyuu hojjetee jijjiiramu sana gammachiisanaan har'as boris wanti na gaddisiisu hin jiru jechuudha namni kamiyyuu hojjetee yoo jijjiirame hojii yoo tattaafate gaariidha garuu hojiin immoo akka qaba hojiin akka qaba namni horii miti kan birreedhaan gurguramu namni hin bitamus hin gurguramus hin danda'u ilma namaa kana bituus gurguruus hin danda'amu ani amala kee keessatti tarii wanti na aarsu yoo jiraate waan namaa darbanii barbaadu waan ofii dhiisanii waan namaa barbaadu kan keessan iyyuu kan waaqayyo isinii kenne kan rabbi isinii kenne iyyuu hanga nyaattan hin beektanii waan namaa barbaaduun eenyumaan illee fayyadu eenyumaan illee galmaan hin ga'u an dhugaa dubbachuuf har'a bakka baay'een ofitti aare ani wanti viidiyoo waraabu lammata jedhee fi bakka natti ulfaatee jira bakkaan maaliif namni hiriyaa namanee akkasitti dhiyaadhee waa meeqa waliin dabarsee waa meeqa jedhu har'a gaafan jecha akkasinaaf dhiyeessu natti ulfaatana iyyuun birrii kana fudhachuu isaarraa osoo naaf danda'ame isa faana gadi ba'eellee kadhadheellee osoo iyyuudhaa kennellee baay'ee natti tola ture iyyuun kadhachuu sanaaf fayyana maaliif waan kana fuudhee birrii kana fuudhee fayyadamuu isaarra osoo inni kadhatee dasna jedhana dhugaa dubbachuuf baay'ee osoo inni kadhateeti baay'een gammadan ture maaliif natti ulfaatanaan akkamitti namni birrii dubaraa fuudhee raadhee kaafeen banaddaa yookaan immoo hojii akkasiin banaddaa namni akkamitti akka namaan jedha maal jechuu barbaade bakka natti ulfaate dhugaa dubbachuuf waa'een iyyuu har'aa keessuma baay'ee takka natti ulfaatanaan sanuyyuu immoo nan fudhadha jedhee osoo dhiisee hojiin ittiin banaddaa maqaa namaatiin hojii banachuu laalaasin taa laalaa tilmaamaasin maqaa namaatiin hojii banachuu birrii namarraa fuuchuu laalaasin dhugaa baay'ee na gaddisiise keessa kee baay'ee na gaddee anoo bakka asa xumuraa kee gara viidiyoo kanaallee lammata akka hin dhumne bakka asumaa isiitti himan iyyuun kana godhataanaani lammata viidiyoo si waraabu gara yuutuubitti wanta na fidu hin jiru jechuudha maaliif dura jaalala keessa waan hin qabuu fi namni immoo wal baruun gaariidha borillee yoo rakkates ta'e waan barbaade yoo ta'e namni wal bira dhaabachuu waan jiru namaa wal barachuun eenyumaan iyyuu fayyada eenyumaan iyyuu hin miidhu malee ni miidiyaa irra ooluun wanti inni faayidaa naa qabu hin jiru garuu namaa wal barachuun anaaf faayidaa guddaadha namaa wajji jaalala uumuun namni jaalala kee baruun namni amala kee baruun amala nama tokko baruun anaan hedduu na gammachiisa wanti gara miidiyaa na fidu keessaa tokko yoo jiraate namaa wal barachuun anaan baay'ee natti tola.
dhugaa dubbachuuf jechuudha. Garuu immoo inni hiriyaa kee ta'ee gaafa inni waan badaa hojjetu borii hiriyaa yoonii takkana godhe hiriyaa yoonii akkasitti birrii nama harkaa fudhate hiriyaa yoonii kana godhe jedhanii gaafa namni waa'ee kee bakkee keessaa isaanii gurrattis hin tolu dhaggeeffachuus illee hin barbaadu miidiyaa irrattis illee akka namni na arrabsus hin barbaadu hiriyaa isaatiin illee namni akka maqaa na balleessu hin barbaadu maqaan badu mannaa mataan badu wayyaa akkuma jedhani ani iyyuun akkas ta'ee akka maqaan isaa badus hin barbaadu. Baazoo maatii isaatti illee hin himne maatii isaatti himuuf illee natti ulfaate. Maaliif dubbii kana kan beeku keezii nu keessa jirru wanta ta'aa jiru kan beeku anaa fi iyyuu fa'i dammee fa'i jechuudha. Malee keeziin kuni wanti ni maatii bira ga'ee hin jiru maatiin hojii mataa isaanii hojjetatu nuyiidha kan waliin oolu nuyiidha kan jireenya ofii waan hundumaa ofii waliin mari'atu jechuudha. Malee wanti maatiin quba qaban hin jiru sanumma galgala akka tasaa ta'ee deemeen ture iyyuun galgala mana hin gallee naan jedhan. Amma wanti na aarse jechuudha. Yeroo masanii kaaseen bilbila isaa bilookii godheera iyyuu. Bilbilli iyyuu bilookii jala jira. Bakka an hiriyaa kiyya jedheesi lammaawwan sittaasoo sin barbaadu garuu har'a immoo asa takkittiif hin barbaada isa jechuudha. Innaa kanaafan galgala mana deeme iyyuun hin jiru naan jedhanii har'a ganamas mana isaanii deemeen ture iyyuun mana bulleedhaan jirraash. Iyyuun eessa akka bule amma maanaani wanti baay'ee bitanatti galaaru jechanyi kaleessa naan jedhe sun taane iyyuun eessa bule an bilbila isaa irratti dawwalee illee hin gaafanne maatii dawwaluu danda'a meebi. Badee fasoon taane iyyuuni galgala eessa buleedha iyyuuni mana dhiisee bakka inni bulee si hin beeku maaliif akka nyala bulee hin beekne maal akka mareechaa bulee hin beekne galgala san deemee birrii fudhatee fi fudhannee isaa wanti adda baafadha tokko illee hin jiru. Ani tarii galgala san birrii fudhatee tarii bakka inni bulee hin beekne. Innaa inni kunis illee baay'ee na aarsee jira baay'ee hedduu natti dhaga'ame dhugaa dubbachuu baay'ee qalbiin keetti na cabe iyyuu baay'een jaalladha iyyuu wanti hin jaalladhuuf maal isa fakkaate wal gorsina. Waa baay'ee walitti waa baay'ee irraa walitti isaa ture waa baay'ee yeroo nama walitti buufu turellee baay'ee kan na bira dhaabachaa ture isaadha akka nama hin tuqne kan na gochaa ture iyyuudha jechuudha. Kanaafuu iyyuu kanan galateeffachuu barbaadu wanta gaarii malee wanta badaatti akka na gorsee hin beeku. Iyyuun humti iyyuu immoo ani iyyuun jijjiiramuun isaa kun naaf gaaffiidha wayi naa tuqanii ani qoricha akkamitiin akka tuqan naaf hin gallenan. Dhugaa dubbachuu baay'ee gaaffii kan natti ta'e keessa qoricha akkamitiin akka iyyuu tuqanii sammuu isaa kana sammuu kaleessa namaaf yaadu sammuu kaleessa namaaf dhiphatu kana akkamitti akka isaan jijjiiranii naaf galaan jiru. Iyyuun hin jijjiiramee miti ani bakka jechuun akkamitti akka hin jijjiirame ani isiniif ibsuu hin danda'u bakka maaliif ibsuun natti ulfaata iyyuun jijjiiramuu isaa kanatti jijjiiramuu isaa namni waggaan kana wajjin jiraannee wajjin hin guddannee amala gaarii irratti argaa dhufe har'a sababa birriitiif jecha gaafa kanatti jijjiiramu hedduu na aarse. Keessa isaatti kan yaade isaaf rabbi isaa qofatu beeka. An wanta nu baddee fi wanta inni natti meedha kan inni haasa'uu danda'u. Bakka hedduu natti ulfaata dhugaa dubbachuu fi maal jedhee akkan deebisuufis maal jedhee iyyuu akkan dhiisi jedhuunis natti ulfaata. Maaliif nama tokko iyyuu qabuu nan danda'a tumuu nan danda'a iyyuu qabee mana galchuu nan danda'a. Garuu immoo osoon iyyuu tuqeeti yooniini ani ammatun iyyuu tumeeti maatii isaan jaallatu. Maaliif jaallatu naan jettu akkanii nama gaarii ta'ee fi akkanii lafaa kenna wanti kun hin beeku wanta badii tokko irratti yoo gartee akka reebee akka sirreessu hin beeku maatiin jechuudha natti gammadu baga rukuttee jedhu garuu sababni sun maalirraa kan ka'e kan jedhu immoo dhimma kana bira ga'uu danda'u jechuudha dubbii kun gaafa gara maatii ga'e immoo wanta baay'eetu badaa jechuudha maaliif aniyyuu maqaan kiyyan badaa jechuudha ani akkani akkasitti viidiyootti bahee akkani akkasitti miidiyaa irra naanna'u maatiin hunda kana waan isaan quba qaban jiru maaf sooshaal miidiyaan fayyadaman maatiin jechuudha maaliif maatiin kana hundaayyuu quban qabanii gaafa kana dhaga'anii namni akka nama badaatti akka nama mallisaa badaatti nama fudhata. Innaa sababa isa kanaatiif jecha iyyuuni an birrii kana fudhachuurra ani osoon akka yaada kiyyaatti birrii mataa kiyya qopheesseef hin jira. Iyyuun kun birrii nama akka hin barbaanne iyyuun awwaama silkii sama bilookii jala nan baasa baasoo sila teekestii godheef hin jira bakka inni itti waame asumatti waame yoo inni nama sirra deebiin awwaama garuu bilbila isaa bilookii jala baasuun barbaadu. Iyyuun bakka hiriyaa kiyya miti jechuudha. Iyyuunis immoo gaafa hiriyummaa iyyuu dhabus immoo yuutuubii kanatti yookaan miidiyaa kanatti wanti na fidu hin jiru. Kana keessa naa beekaa jechuudha. Maaliif wanti miidiyaa kanarraa hojjedhu hin jiru jechuudha. Miidiyaa kanarratti kan nufee fi namaa wal barachuudhaa fi wanta gaarii tokko hojjedhee darbuuf malee wanta badaa tokko namarratti hojjechuu fi wanta badaa tokko gara miidiyaatti baasuuf hin dhumne jechuudha. Kanaafuu waa'een iyyuu guutummaan guututti baay'ee natti ulfaatee jira natti jijjiiramee jira. Kan natti jijjiirame caalaa kan inni mana hin bulle. Mammaatti mana hin bulle mana hin jiru eessa akka inni deeme gaaffii keessa na galchee jira jechuudha. Gaaffii keessa na galchee jira. Osoo isiniiti maal jettu maal na gorsitu
maaliin na bira dhaabattu maalan gochuu danda'a wanti gochuu danda'u tokko maalidha iyyuu dirqamni irraa qabu jiru ana haadha isaa miti ana abbaa isaa miti hiriyaadhaa akka hiriyaatti immoo hiriyaa keessa hiriyaa akka obboleessaati hanga danda'ametti gorseen jira dhiisi wanta kana keessa hin galinii hin fudhatiin birrii kana an birrii kana siifan kennaa jedhan itti himen jira iyyuu noo kana hunda dhagaan jira nan fudhadha maalifan birrii kee fudhadha birrii san fudhadhee fayyadamuu qaba birrii saniin hojii banuu qaba jedha nama dhugaa dubbachuu fi iyyuutu birrii nama harkaa fudhatee hojii banate jechuurra iyyuutu birrii nama kadhatee hojii banate osoo naan jedhanii baay'ee natti tola ture galgala baay'een gaddee ture bakka jireenya kee keessatti deebi'uu danda'a jiru bakka sammuun kee sirrii nan taane bakka ammummaatti na wanta hin danda'u tokko yoo jiraate wanti hin gochuu danda'u fiyyuudha yoo jiraate keessa kee kan beeku rabbiidha iyyuudha guutumaan guututti birrii isaa kunoo walitti qabee fidee hin jira jechuudha. Kana hundaa wanti isin itti agarsiisuu barbaadeef iyyuun birrii namaa fudhachuurra haga danda'ametti birrii an qabu hunda isaa kenneefi wanta jiru iyyuun wanta jiruuni birrii kanaanii hojii barbaadee banatu. Isinii galee iyyuudhaan wanti birrii kana fideefi jechuudha. Birrii kana hundaa wanti walitti qabee iyyuudhaa fi ittiin hojjetu. Hojjechuu barbaada miti birrii 100 isaa hundaayyuu fidee kenneef hin jira kunoo amman kenneefii ba'a wanti isa waameef immoo birrii kana kenneefii deemuu barbaadeeti malee hammeenya biraa wanti irraan ga'u tokko hin jiru yoo hojjete birrii kiyaan hojjete ajijjiiramuun qabaadhee mitan akkaataatti fidanaaf rabbitu beeka birrii kana wanta hin qabu fideef hin jira namarraas fuudhee waan ta'es walitti qabee birrii kana fideef hin jira iyyuudha iyyuun birrii kana fudhatee hojii itti na banatu kanarraa kanaaf immoo yoo motoriin nan ga'u naan qataa naa dabaluu qabdu naan jedhe immoo namarraa liqeeffatee raadheen birrii kana dabalee fi kennaaf iyyuudha. Wanti isin naa beekuu qabda yoo jiraate kanaadha. Iyyuu bakka birrii kana haa fudhatu. Birrii 100 barbaade 100 isaa fideef hin jira. Lakki birriin kun nan geenye nan ga'u yoo jedhe birriin kun immoo namarraa fuudhee itti dabalee fi wanta jiru nan kennaafi jechuudha iyyuudha. Kanarraa ani maqaa kiyya baduu isaan barbaadu hiriyaa yoonii naan jedhee na waqqasu isaaniirra birrii kana kunoo iyyuudhaaf fideen jira. Fuula keessan duratti jechuudha. Iyyuun birrii kana fudhatee hojii ittiin banate rakkoon qabu hangara viidiyootti deebi'ee viidiyoo waraabee isinii wajjin jaalala isinii wajjin qabu itti fufee waan jira hojjechuu hin danda'a jechuudha. Garuu immoo iyyuun birrii kana didee birrii san fudhata yoo ta'e jechuudha hangara viidiyoo wanti na fidus hin jiru gara viidiyoo si dhufuu sin barbaadu. YouTube irratti illee argamuu sin barbaadu kana booda. Maaliif ani hiriyaan kee akkas ta'uu isaatti yaadeen beeku namni namanellee sichi gara miidiyaatti ittiin yaadu hin jiru. Miidiyaan nammeenya nama barsiisu waan gaarummaa nama barsiisa waan ta'eef iyyuudha walumaa galatti birriin isaa kunoo dhufeera. Amma iyyuudhaas teekestii godheen jira waan ta'eef iyyuun na bira gahaa jira dhufaa jira waan ta'eef walumaan iyyuu ennee wanta jiru birrii isaa yaada isaa wanti irraa hubadhu hin jiru birrii barbaada waan ta'eef iyyuun yaada biraan qabu iyyuu yaadni qabu maaludha yaada birrii barbaaduuti sammuu isaa maaliin qabeera birriidhaan qabamee jira birrii barbaadee kunootti birrii isaa guutummaan guututti narraa fudhatu jechuudha birrii kana kennaafi birrii nama akka inni barbaaduu fi waan nama akka inni fudhatu hin barbaadu jechuudha walumaa galatti akkasiidha gidduudhaan viidiyoo dhaabee yeroo iyyuun dhufu immoo itti isiniifaa jechuudha angasitti nagannaa tura. Kanaaf hordoftoota koo iyyuun kun dhufeera na bira ga'ee jira. Walumaan iyyuu eegnee wanta jiru raftanna. No. Yooni akkam? Jirta naguma? Maal taatee fiidde deemte galeessi bilbila kumaa bilookii goote? Waan asi godhu qabu fiyyuu. Wanti bilbila koo bilookii akkatti gootu si godhura? Maaliin godhee keessan? Ayo waa'ee bilbila bilookii gochuu osoo hin taane waan si barbaade bilookii goote bilbila koo hin maatiin irraa kaasaan turre achi booda bilbila koo bilaaklistii goote maan seeraan nan gaafattuuti waan ta'e hundumaa sitti dhima bilookii goote bilbila koo ila ayyo wanta si galuu qabu jechuudha ati ila na dhaggeeffadhu al takka qofa ani hojjettee jijjiiramuun kenna itola akka hojjettu sabdii guddaan qaba hojjedhu la mana bunaa keessin banatta wanti mana bunaa sidaan keessus hin jiru ilaala wanta sitti dubbadhu keessa jechuudha wanta biraa kana sin jechuuf hin dhumne asa biraa hin barbaadeen jiru birrii 100 barbaade birrii kee 100 kana kunootti la fayyaa isaa walitti qabee kunola si fideen jira maal god ila kunola birrii kee tokkooni ani wanta san keessa galaan jiru iyyuu wanta si galuu qabu jechuudha ani ilaala kunoo birrii kee tokkooni ilaala as keessa godhadhoo barbaade iyyuu ilaala Wai siyo disitti dhiban dhaggeeffat koddaani birrii kee biyyaa safaratuuti hojii kee ittiin hojjedhuuti wanta barbaadde yooni koo isitti dhiban dhaabbadhu ishii